Abrahaamidhaan miila jalatti kuftee dhiifama gaafattee anii fi ati wantoota babbareedoo ta'anii yeroota gaarii waliidhaan dabarsineetoo jirra isaadhaanii yaadachuutu nu barbaachisa yoo jettu. Abrahaamis immoo ani akkamittiidhaan wantoonni sun hundumtuyyuu narratti ta'ee akkasumas immoo sun gaaffii keessaa jiraachaa jiru si wajjiniidhaan ta'a. Dhugaa jirtu itti amanteet immoo itti hin amanne jennaan dhugaa jiru waan hin amanu tokkollee hin qabu ani waan hin goone waan hin qabuufi yoo jettu. Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni Qiddoo YouTube marti keessan sinin jecha Qiddoo YouTube subscribe like comment gochuudhaan copy link gochuudhaan akka sinna jabeessitan sinin jechuun jaaladha. Egaa yeroon dhiifamaa kuni waan baay'ee dheerate inni fakkaata jechuudha. Ruutaan yeroota dhiifatamaa baruu dhabuu isheetiin yookiin immoo yeroo dhiifama fudhatan beekuu dhabuu isheetiidhaan gaa'illi ishii kana hanga kanaatti ta'ee har'a garuu gatii ishii baasisaa akka jirudha jechuudha. Ruutaan osoo beekteetti ta'eera ta'ee ishitu dhiifama gaafatamee seera qabeessaadhaanii gatiin ishiidhaa bahee jireenya ishii kan eegaltu yoo taatu har'a garuu mucaa baattee gadi jettee dhiifama ilma dhiiraa gaafachuun akka kiyyatti baay'ee tokko kan ulfaatu jechuudha. Ilma dhiiraa dhiifama gaafachuuf osoo hin taane ani waan biyya yookiin immoo Itoophiyaadhaaf waan falmaa jirtu dhiifamaaf namatti fakkaatti jechuudha. Egaa haa ta'uyyuu malee jechuudha. Yeroo kanatti isaanis dhufanii ifaanis immoo waan hundumayyuu dhiisnee tirii kana dhiisnee ciqicidhee dhiisnee dhiifamaadhaan wantoota cufuudha kan nuti barbaanneetu jirru. Isa kanaafiyyuu akka dhiifama gaafannu isaanis immoo tolakkadhanii buziyyees Abrahaamis jedheetu jira. Yeroo kanatti egaa hin dhufan jechuudha. Yeroo isaan dhufanii jedhanitti mucaa qabatanii dhufa waan ta'eef mucaa takka haasofsiisanii Luliyyaan immoo egaa hin beektu jechuudha. Hin dubbatu, hin kolfu, waan hin jedhu jechuudha. Hin jeequ baay'ee kan namatti toluu fi mucaa nama hawwatudha jechuudha. Ruutaanii mucaa kanadhaan jechuudha yeroo baay'ee akkas jetti jechuudha. Erga dhala kana argatanii dhala keenyaaf jedhiiti jetti jechuudha. Adaraa keessan dhugaan siniin jedha. Mucaan kun waan tokkoyyuu hin beeku. Diraamaa keessan keessa galchitanii mucaa kanadhaan intaan karaattatiin sin jechuun barbaada. An akka kiyyatti jechuudha gana hola deemaadha wanta ta'eef innaa yeroo dhiyoo keessaa deefi yeroo dhufutti jechuudha. Ani gaabbira deefi dhiifama gaafadheeni Abrahaamitti deebi'uu barbaada jettee jechuudha. Abrahaamis immoo ani konkolaataadha moo kan yeroo barbaadde ati fuutee ooftuun jedhee dubbatee ture. Gidduu kana keessatti egaa umaa osuma didaa jiru ishiinis gara manaanni mucaa ilaaluudhaaf yeroo deemu wantoota sana irratti raawwatte jechuudha. Kanaafiyyuu namni dhugaadhumaadhaanii Ruutaan dhiifama gaafatte Abrahaamidhaanii jedhamu osoo yaaduu osoo hin taane Ermeellaarraa fageessitee meedaa irratti gatuudhaaf jetti. Isa kanaafidha kan jedhamus ni jira. Ruutaan gaafa Abrahaam Ermeellaa faana akka barbaade ta'aa ture. Gaafota kana hin gaafannee dhiifama kana hin finne ture jechuudha. Erga Abrahaamii dhugaa haasofne yoo ta'e qalabatii Ermeellaadhaaf godhee boo'ichitti fufee kallattiilee garaagaraadhaan wantoonni garaagaraa itti fufanii jechuudha. Sinii gala miti sanaa booddeedha jechuudha wanti ishiin taasisaa jirtu jechuudha. Fakkeenyaaf Abrahaam gaafa raata'ee gara isheetti deebi'u Abrahaam nagaadha kan ishiin jette jechuudha. Abrahaam kaleessa beektudha Ruutaan. Miti maal taate akkas taate maaltu akkanas taasise jechuun ni qabdi turte. Aktiin ishiin isarratti faana immoo agarsiisaa turte maalidha? Mee jechuudha warri Ruutaan deeggartan warri Ruutaan gaa'ela ishii kanatti akka deebitu dhuguma dhalli kun bu'aa yookiin immoo hir'ina habbummaa argee hin guddatin warri jettan jechuudha. Dhugaa jirtu mee dubbadhaa koomentii gaarii barreessaaf hime jechuun Ruutaa jabduu qofa osoo hin taane akkamittiidhaan fudhatte sadhaanii akkamitti nagaatti ta'ime Abrahaamoo isa kanadha. Gaafa sana fakkeenyaaf Abrahaam nagaan qabu Abrahaam dhukkubsateera gaafa jedhamee namoonni baay'een dubbatanii Ruutaanii mul'i ishee qabattee oma tokkoyyuu hin dhufu wanti nuti ta'uyyuu hin jiru wanti aaraan ta'u hin jiru jettee jechuudha. Abrahaam garuu haarayeetu
fayyee akkana deebi'ee jechuudha. Gaafa Abrahaam fayyee akkana deebi'u Ruutaanii boo'ichaan dhiifamatti deebitee jechuudha. Boo'utti teessee jechuudha. Na garabaranii, na waan ta'e na ifatanii, ana sababii keetiin akkasitu narra ga'e, akkanatu narra ga'e jettee haasawuu eegalte jechuudha. Viidiyoo 4 edda Abrahaam fayyee inuma boochii jechuudha. Kun immoo akka waan ishiin hojjetteetti yookiin immoo akka waan ishiin balleessiteetti balleessa sanaa cufachuuf jedheetu namni kan inni yaadu jechuudha. Dhugaa isiniin jechuudhaaf taanan jechuudha. Na heenoo qaqqifama. Innaa kanadha in dhufe jechuudha. Gaa yeroo inni dhufe dhutti ishiinis Abrahaam wantoonni hundumti isaayyuu hafee akka waliin jiraannu jireenya keenya kaleessatti akka deebinu isa darbe hunduma isaayyuu dhiisii kan ishiin jetteen jechuudha. Ani waan si godhe tokkollee hin qabu. Ani waan si miidhe tokkollee hin qabu. Haa ta'u malee wantoota kaleessa darban wantoota kaleessa ta'aa turan osoo galmee sana bannee inaasofna ta'e waan baay'ee isaa haasa'uu dandeenya. Waan baay'ee isaa dubbachuu dandeenya wanta ta'eef isa akkasumatti hin dhiisne dhala kanaaf jennee ifa manaa goote akka waliin jiraannu jettee gadi jalatti kuftee jechuudha. Isayyuu mucaa baattee jechuudha. Amma mee dubartii mucaa baattee yookiin immoo mucaa kana duudaa kana baattee gadi jettu jechuudha. Mee maal jettanii yaaddume? Dhugaan siniin jedhe. Bakka maaltu mucaa akka qaban hin beekamu miti maaltu mucaa fiddee akka mucaa gadi gombiftee yookiin immoo dhiifama ishii gaafachiisu ishii taasise. Abrahaam amma ol jedhii walidhaan inaasofnaa ka hin jilbeeffate mucaa lafaan dhuftee dheeni ol qabee jechuudha. Yeroo kana keessatti maalidha? Balleessaa keessan bartanii yakka keessan bartanii dhiifama na gaafachaa jirtu moo sababni dhiifama keessanii maalidha jennaani bakka ciqiciqiitu ishii ga'e ciqiciqiidha kan ishiin dadhabde amma immoo Ruutaanii sifaan tasgabbooftee jiraachuudha kan ishiin barbaaddu jennaan Efreem dhiisii kanii inni jechaa ture Abrahaamii busiyyeen qafa dubbachuuf kaatu qoynan dubbadha dheeni ani maal ta'een akkas ta'e ani mee gaaffii keessan jira gaaffiin koo naaf hin deebine maal ta'een sababni nan akkas ta'uu kootii maalidha deebiin sinirraa eegaa ture malee dhiifama naa godhiitii waliin jiraanna kan jedhu miti hamma ani gaaffii gurguddaan qaba gaaffiin sun immoo naaf hin deebine isa kanaafiyyuu dhugaa jirtu ati natti himne kan inni jechaanitoo ture jechuudha. Wanti irra cufamee yookiin immoo irra dibamee irra darbamu wanti barbaachisu tokkollee hin jiraatu. Kanaaf dhugaa jiru dubbadhaati sana booda itti deemamuu danda'ama malee ani akkamittiidhaan inni Ruutaa faana osoo inni gaaffiin sun na keessa jiraatee jiru ishii faana deemee jireenyatti gara ishii faana buluu dhiisiti ishii faanayyuu oola. Mucaa yoo ta'es immoo ani jiraadhee mucaan kun jiraata yoo nani jiraadheedha. Ani jiru taanaan immoo inni yoo hin jiraatu jechuudha. Isa kanaaf jalqaba anaadhaan jalqaba ofii kootiidhaaf jiraachuun na barbaachisa. Isa immoo mucaa maal jettu mucaan ana biras si biras in ta'e guddata umtuyyuu itti hin hir'atu. Isa kanadha kan jechaanii egaa Abrahaam ture ishiinis immoo mucaa kana anaaf si gidduutti baay'ee miidhamee jira. Mucaan kun miidhamaadha kan jiru. Mucaa kootiidhaaf jedhee yookiin immoo mucaa kanaaf jennee gatii baasuun nu barbaachisa. Hunda isaa dhiisuun nu barbaachisa kan ishiin jettee jirtu jechuudha. Fakkeenyaaf namichi tokko yookiin immoo abbaa manaan kee tokko si'iif jaalala siif hin qabu iddoo siif hin qabu taanaan mucaa sanaaf jedhee sitti deebi'eera taanaan jechuudha. Akkam gammachuu akkamiitu sitti dhagaamee wajjiniin jiraachuu dandeessa. Gammachuu akkamiitu sitti dhagaamee wajjiniidhaan jiraatta. Namoonni baay'een akkas jedhu. Dhiironnis yeroo mucaa kanaaf jedhiiti kootu gara kootti deebi'i jedhanii jiru. Dubartoonnis akkasuma kun jechumadha jechuudha. Jecha osoo hin taane garuu dhiifama gaafattaniittu yeroo kana sa'aatii kana maaliif jennaan wantoonni tatta'anii darban wanta jiraniif sin immoo dhiifama jetta yeroo kana wanta ta'eef badiidhuma keessan balleessaadhuma keessanitti akka deemamu yookiin immoo namni isaantu balleesse jechuu irraatiin duuba akka hin deebine inuma beektu jechuudha. Isa biraanis immoo Abrahaam jedheeniit dhiifama akkasitti na gaafadhu jedheeniit kan gara kanatti ishiin dhuftu
kan jedhamu baay'ataa jechuudha. Maaf hojjatti? Maal sila ta'eef hojjatti? Kaleessa immoo maaf hin deebisin? Ishiin amma Ermeellaa waan baay'ee jireenya koo keessatti gootee jireenya koo keessatti akkas Ermeellaa takkas godheessa ishiin jette immoo yoo ta'e Ermeellaa miti ofii mataa isheetiidhaaf gaa'ela ishee akkas goote. Otoo gaa'ela ishee oduu namaa dhaga'uu baatte mana ishee teessee mana ishee keessaa ba'uu baatte eshi immoo namni innaa haare waan baay'ee godha mana ishee keessaa baatee hanga ta'e maatii biras deemtee firoottan ishee biras deemtee haala ishee degeeddaratte isaan qalbiidhaan teessiftee kaameraadhaan alas haa ta'u kaameraa fuuldurattis haa ta'u innaa waliin mari'atanii lakkime akkasidha. Kanaafiyyuu naman dhagaye mana kootti deebi'uu naa wayya jettee mana ishiin qabanne ishiin ani sin barbaadu sin fedhu jechuudhaan waraqata baattee oliif gadi deemuudhaan Ruutaa meen gaabbisaa dubbiin akka har'aan ta'u jennee dubbachaa turre jechuudha. Gaaf sana garuu waan baay'ee jedhamne abaaramne. Ani Ruutaan akka ishiin gaabbite akka ishiin boochu viidiyoo koo keessatti yeroo baay'ee dubbadheen ture jechuudha. Yeroo baay'ee jechuudha. Ilaalame Abiraam fayyee dhufe Ermeellaa dhaabbatteetuma seeraan haasawaadha kan ishiin jirtu jechuudha. Amma inni dhufe ishiin garuu hin boochi bakka hin boochi jechuudha. Danni fayyee dhufe jechuudha. Waan achiidhaanii akkasumatti diilallaa'eef walitti fakkaata jechuudha. Garuu dubbiin akkas miti jechuudha. Sinii gala miti isa kanadha jechuudha. Gaa'ii waa'ee kiyaasayi waa'ee namas hin jirre hin haasayin jechaanii turanii jechuudha. Waa'ee Ermeellaa achi dhiisaa siniin jechuun barbaada. Maaliif jennaani Ruutaan ofishiitiidhaaf gaa'ela ishee buuchuchurri goote jechuudha. Buuchuchurri bakka. Durayyuus immoo hedduma deessee heddumasuma dhiyoo kana yeroo meeqa barbaadan yeroo meeqa walitti akka deebi'aniif jaarsummaan taa'eera jaarsummaa hin didde dhuftee haa galtu ani yoo ishiin dhuftee manatti galteetti ta'e hunduma isaayyuu nan dhiisa ani Ermeellaan umaayyuu walirraa hin qabnu jechaa ture yoo kanadha jooko ji'a lama moo ji'a sadiyyuu hin taane danni jaalala Ermeellaa deebisee fi achi booddee bakka gaafa Abiraam faanas viidiyoo hojjechuu eegalanii ishiinis wantoota garaagaraadhaan Abiraamiidhaan tiriitii gochuu eegaltu dubbiin geeddaramaa dhufe irratti hojjetamuun jalqabe ashooffiin eegalame mee jechuudha. Dubartiin dhala isheetiif yaaddu dubartiin gaa'ela isheetiidhaaf yaaddu hanga kanaatti camallaqleqqe jedhama. Ruutaan dhugaa dubbachuuf kaleessa na gaddisiistes na aarsite sana jechuudha. Bakka na aarsite na gaddisiistes maalidha hangi kun? Inni isa kanan beektu turte maatii isaa fuulduratti hanga jibbamtu dirratti buziyyeen kaleessa akkam akka ishee jaallattu hangam akka ishee gabaachuu jechuudha. Yeroo ishiin maqaa Ermeellaa dhooftu ishiin akkas jecha bakka wanni jechaa turte jechuudha. Maaliif argamaa ture? Lachan isaanii immoo Abrahaamii ani si amanee si faana hin jiraadhu yookiin immoo ani si namanu kaleessa waan baay'ee narratti gooteetta Ruutaan waan baay'ee narratti gootee narratti taasistee jedhee jechuudha. Fakkeenyaaf Ruutaanis immoo anaafi inta yookiin immoo sirrata jedhee osoo intaane mucaa kanaaf jedheen lachan isaaniiyyuu jechuudha gaaffii keessa jiru jechuudha. Ishiinis waan ishee safaana jiraattu ishiitti fakkaachaa hin jiru. Innis illee waan biroo miidhaan kun irraa hin geenye waan dhabu satti fakkaateetu hin jiru jechuudha. Lachan isaaniiyyuu gaaffii gurguddaa fi ciccimoo ta'etu keessa isaanii jira jechuudha. Kanaafiyyuu hunduma dhiisaatii cufaatii awwaalaatii walitti deebinaadha jechuudha. Fakkeenyaaf egaa Abiraam raatayiraa jennu owwallaaleeraa jennu osoo achiin sammuun darbee har'a eenyu dhiifama gaafatama. Gaaffii eenyutu dhiifama gaafatama akkana ba'ame jechuudha. Kanaafiyyuuti aarsaan hin kanfalama dhala ofiitiif sirriidha. Fakkeenyaaf ani nan beeka mucaa biyya koo gaa'elatti galtee gaa'ela ishii diigde yookiin immoo abbaa manaa ishii faana achumatti samana isaanii osoo hin tarsaasin biyya Arabaa wal dhabanii ishiin dhokattee deemte. Inni garuu samanaa waan walirraa qabaniif guyyaa gaafsa tokkitti jechuudha osoo gara biraa hin deemin taa'ee ishii eegee gaafa ishii waggaa jaa biyya Arabaa hojjattee galtu jaarsummaa ergatee balleessa hunda isaayyuu jechuudha jaarsa fuulduratti himee jireenyatti galanii har'a garuu jechuudha ijoollee lama iyyuu godhataniitu jiru jechuudha. Ijoollee lama godhatanii jiru dura daa'ima walirraa qabanii jechuudha. Daa'ima gaafa walirraa hin qabne namni akka barbaade ta'uu danda'a ture jechuudha. Sinii gala miti garuu isaanoo gaa'elli qulqulluudha gaa'elli kabajamaadha. Edda gaa'ela immoo qabattee jechuudha maal hojii oliif gadi deemta. Fakkeenyaaf haa jennu ilmi dhiiraa
ilmi dhiiraa dubartii biratti kabajama ulfina qabataanaan naahaman ala hin bahu jechuudha. Naaman Ruutaan dhiifama kan gaafatte meerii of jala baaftetti daanii of jala baaftetti kan akka Roobeel Abbuushaa Iyyu'eel maal gaa'ela koo keessaa ba'a. Kanaa booddee gaa'ela kootti deebi'een bakka isa ta'e hunduma isaayyuu nan sirreessa itti dubbattetti hin dubbanne jechuudha. Kanaaf osuma iyyuu Abiraam iyyuu achi deebi'e ta'e Abiraam boru gadi hin darbatamu jettanii yaaddu. Warra gaa'ela ishiitti gufuu ta'a, warra gaa'ela ishii balleessan kaleessa koo meeriin Abiraamiidhaan gizee meeqa kabalteetti hin beektanii sareen goone buchullaa gootee abaarteetti beekti. Kanaaf iyyuu jechuudha ani isarra cuccufamee gaa'ela minaamina jettanii walitti deebi'an minaamina isa dhiisaa garuu qullaa'ee yoo walitti deebi'an baay'ee bareeda. Anammayyuu ta'eera taanaan Ermeellaan Abiraam faana akka isheen taatu hin fedhus hin barbaadus. Bakka hin fedhus hin barbaadus. Abiraam dhiira dhaabbataan kaleessa amma argatan jechuudha. Innaa poolisii Awurooppaa fakkaata kaleessa sirum poolisoota Awurooppaa fakkaatee akkana bahee tuffii guddina jechuudha. Mallayyoo keeyyatee ministirii keeyyatee jechuudha. Qaxxelee dhaabata. Namni gaafa abbootii argatan miti jaarsolee jechuudha. Mallayyoo isaanii buufatu gaafa nama faana haasa'an. Ministirii isaanii harkatti qabatu gaafa nama faana haasa'an. Abiraam garuu sana miti. Maaliif jennaas tuffateera. Obboleessas tuffateera. Haadha manaas tuffateera. Mucaadhaan nan doorsistu. Mucaa jettee amina kiyya badiisa kiyya asirratti miidiyaa harratti beeksisuu kanatti barbaaddu kan inni jechaanii ture jechuudha. Isa kanaafiyyuu mucaadhaan sababeeffattee jireenya keetti nan deebi'a jettee yaaddataanan kuni barbaachisaa miti. Kanaafiyyuu dhugaa jirtuun barbaada. Dhugaa jirtuun boo dubbachaa hin jirtanii jennaan eessaan fida kaman godhaa jettee jechuudha isheenis jechuudha. Bichaa baay'ee kan nama jibbisiisudha jechuudha. Gaa'illi akkatti himmisu. Gaa'illi akkatti miti. Nuti gaa'ilatti hin galle baasawee. Nuti gaa'ilatti hin galle. Garuu maalummaan gaa'ilaa akkana miti. Gaa'ilaa jechuun kan Waaqayyoo keessatti kabajamu. Kan Waaqayyoo keessatti ulfina argatudha malee gaa'illi meedaa kuwaasii miti. Inna dammoo jaalala keenya duraa naamna sati jettu jaalalli yeroo buttaa jiraatti jaalalli yeroo wantoota garaagaraa burtukaana naamna bittanii wanni jettanii sana jechuudha miila keessan irraa gatti qootanii irra hojjettan kan kana sin godhe immoo maali dharee birrii jechuudha sin gaa'ila doolaratti lakkooftan. Inna dammoo diraamadha kan hojjechaa jirtan fakkeenyaaf akkaataattiidhaanii faalarii yookiin immoo fiiwutti argatan ni beeku jechuudha. Sinii galamiti dhootaan mucaa qabattee dhuftee jalatti gadi jettee achi booddee namni hundumtiyyuu dhaqeetti ilaalaa doolaar hin gowwomnaasin dudduuba kaameeraa gochuu danda'ume dudduuba kaameeraa gochuu danda'u turan garuu isaanoo maal gochaa jiru irra fuuldura kaameeraa waan hunduma isaanii fuuldura kaameeraa ta'e jechuudha. Ilaa namni waggaa tokko wallolee daqiiqaa 27 keessatti yoom araaramee beeka. Inde jaarsi guyyaa guutuu taa'ee miti kan namoota araarsaa hoolanii indidame galgal indidame akkas ta'uu didan jedhanii kan gaafa mana isaaniitti galanaasaan abbootii keenya akkuma beekna. Kanaaf iyyuuti daqiiqaa 27 keessatti gaalli waggaa tokkoof diigamee ala turamee hin deebi'u. Amantuun amantaa amanuu baattu immoo dhimma mataa keetiiti jechuudha. Kanaaf iyyuuti warri immoo komentii keenya jala deemtee gaala nama jibbitu gaala nama diigdu naamne jettu kan diige isaanidha. Giifti koo kan diige anamiti dhaqee jechuudha. Kan diige oduu namaa dhaga'u kan diige waa meeqa isaanii odeessu kan oduu dhaga'ee immoo gaala ishii diigaa jiru ruuttaa qiddoo miti jechuudha kan gaala ishii diigaa jiru jechuudha. Innaan isa kanadha isaan immoo kan akkatti immoo akka isaan ciccitanii gaalli bitittiin jedhu kan godhe immoo doolaarri lubbuu si baasisaa jechuudha. Namni kanii nama ajjeesii ani nama ajjeesuu fi maaliif sitti fakkaate miliyoona kaffalama birri kaffalamaa fi jechuudha. Isa kanaaf iyyuu sin akkasumaaf lafan dhiitiin haati warri jaalallee qabda warra abbaa manaa keessan qabatan buriyoo inni kun deeme koosa kan biraa dhufa dhiira biraa dhufaa dhiisaati jechuudha. Isa harkaan qabdan isa sin harka jiru sana isa jabeeffadhaati qabadha. Sinii gala miti. Isa kana sin jechuun jaaladha. Achitti gatamanii deemanii nuti amma dandeenyu yaalleerra jechuudha. Imimmaan ija guutee mucaa ishii baattattee deemtee too jirti jechuudha. Ruutaanii isa kanaafiyyuu Waaqayyo jireenya akkanaa nama hoolchu ina dammoo jechuudha. Abiraam jireenya lama qabda jechuudha. Jireenya lama qabda.
furmaata laadhu ermeen laattesi sin fedhu sin barbaadu waan ta'eef jedhiti teessisi qalbiidhaan yaadaan yoo miidhamte ji'a tokko waan ta'eef baqqaatis jiru keetti galii anumaa siif hin ta'u jedhiti beessisi jechuudha. Achi mucaa ishee sanas imman karaareen ishee kanas imman karaareen yoo immoo ruuttaa feetee ta'e ruuttaatti deebi'ii yoo ruuttaa hin feetu yoo ta'eera ta'e guutumaan guutuutti akkana bayiiti jechuudha. Miidiyaa irratti kanaa booddee ani ruuttaa bira hin ga'u dhaaba ishee hin ga'u takka siidha waan ta'eef kan mucaa man karaaraa jiru jechuudha. Dhaaba kee hin ga'u iddoo kee hin ga'u mucaa koommoo akka seerri naan jedhettan fagoorra dhaabbadhee guddifadhaa. Kanaafiyyuu jireenya mataa keetti jiraachuu dandeessaa. Suura mana sana keessa jiru suura koo tarsaasiitii qoshaashaa keessatti gadi naqiitii amiisuu illaafi naan jedhi baay'ee naan jedhiiti. Isa kana imadhuu dubbatadhu sin jechuu barbaada ana akka kiyyaatti jechuudha. Egaa viidiyoo kiyyaa naaf daawwadhaa. Subscribe, like, comment wanta yaada keessan keessa jiru immoo barreessadhaa siniin jedha. Garuu immoo dubartii osoo dhugaa qaba ani yeroo baay'ee jechuudha. Ruuttaan aaloo baatee waaqayyos dadhabbishii fi ishiidhaaf yaaduu gaafan jedhu callee deemti kan hin jedhu jechuudha. Macaafa roomee keessa dhaqaatee jechuudha dubbifadha. Akka nuti aaloo hin baane akka nuti nama nu irratti hojjete irratti deebine hin hojjenne macaafni nutti haasawaa jechuudha. Isaan garuu waa'ee macaafaa dhiisaati waan tokko hin beekan. Osoo ruuttaan jechuudha guyyaa tokko fuula waaqayyotti jilbeeffattee boocheetti ta'eera ta'e furmaata yoo naqaata argattee turte. Isheen garuu maali dharee aaloo ba'uu bakka. Aaloo ba'uu dhiira fiduu inni kun asiin dubartii fiduu indi osoo ruuttaa jechuun akkoo jechuudha. Maaf wal somnaa jechuudha. Dandeettii isaa qabaattu maali isaa taatu modeelii isaa taatu akka barbaade jechuudha. Garuu ulfataa ta'e dhiira akka fidde hin dagatina. Dhiira akka fidde hin dagatina isa kana jechuudha. Kanaaf iyyuu immoo gaafa abbaa manaa kee faana wal lolte dhiira biraa gotottee fidde inni kun akkoo jaalallee kooti kanaan booddee isa faana na argita jechuun jireenya kee balleessa malee jireenya kee hin tolchu. Ilaala jireenya kee hedduu dhaqaati. Dubartiin kam jaalallee ishee faana gaafa wal lolte jaalallee biraa fiddi taana abadan bara jireenya isheetii jechuudha. Balbal jechaa jechuudha guggubachaa jiraatte jechuudha. Guggubachaa isa kana dagatiin sirriitti itti yaada gaa'ela keessan. Gaa'ela jechuun baay'ee ulfaataadha. Tokkicha dhaqee si harkaa baanaan unqulaalee cabe yookiin immoo dhadhaa ibidda bu'e kaastee waa keessa buufachuu hin dandeessu. Kanaaf baay'ee natti to'ee